السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جمتوا في جالة همتوا أردفتوا تحت أجافر كم نجا في يجاري جرتني نجوم نجا كيسني بق نجا تاتني بق نجا زرعتني نجا ربع أري مالي في أرتيو جتني هريا زمن كنا أمنتني واتدبتشون هريا زمن كنا أمنتني أبدتشون بائنا متلقاما akkuma beekamu asin dura muciyyoo kana video irratti jedhee ture maaliif irratti jedhee hiriyaa tokko qabdi hiriyaa sirriitti wal jaalatan jedhee natti fakkaatee hojjedhe garuu har'a hiriitti isii suni biyya galtee yoo jiru isii olii jiraachaa itti fuftu isii olii yoo tartu yoo ilmoo isiin dahuudhaaf rabbiin ilmoo kennee ilmoo argadhe alhamdulillah mana kiyya keessa jiraadha isiin jettu arramootu ni taduraan kaleessa hiriyaa isi itti garagalte isi arrabsiti jechaadha. Yani sabab abbaa warraa isi wajjin jirtu sababa ilmoo isi wajjin jirtu sababa ilmoo dabalattee jiru biyya ofii keessatti jiru nagaa jiraataa jirti jiru bareedaa jiraataa jirti. Hinaafan waan naman goone hin qabdu. Hinaafan waan naman goone hin qabdu. Sababa kana osoo mallaqa takka hin ergin osoo waa takka hin godhiniif an birritti ergee an akkana godhee an akkana godhee an akkana ta'ee an akkana godhee ta'e mucatti maqaa balleessaa jirti baay'ee nama dhiba zabana kana nama amananii hiriyaa godhachuun dhugaa hin barbaachisu baay'ee nama aarsa na ajaa'ibsiiste mucatti akkamiiti fakkeeffattee gaafa duraa inaani kiyya inaana kana haati kiyya bira dhayxe faamilii kiyya kana wal barsiisne nu ollaadha manni wal biraadha jetti har'ammoo dursitee jaarsasii jaalatte erga jaarsasii jaalatte booda jaarsisii akkasiin barbaadu sanitti ta'uu fi dinnaanini kuno amma mucatti itti kaatee mucatti oofti ani kasin jedhu wale ati nama akkamiiti kaleessa ol kaaftee maqaa isii ol futee har'a gaddeebistee isii raggadha maal jechuu barbaaddeti yaani sindabbaru simaayyuu ani shinti beetii namaa dhiqee akkanatti mallaqa fidee mallaqa kee yoomitti ergite osoo amma akkamatti jettu riyaala 8,000 kana isitti ergite fooqin jaartu siina sallaa keessatti riyaalli 8,000 qallaaliidha riyaal 8,000 dhiisi 1,000 kaayyuutiin ergine kanattuu hinaafamatu akkana si godhee si guggube malee atillee yoo barbaadden galtee akkasiitti jiru bareedaan jiraattu mucoon kun kaleessa asii galtee takka jettee lafaa kaatee akka dhiiratti dagalee dagalchitee akka dhiiratti mana jaartee akka dhiiratti hojjettee mana ofii bareechifatte atillee hin hojjettu galtee akkasii kanatti lafarraa takka jettee kaatee hojjettee hin kufu namaa gadi hin ta'u jettee hojjettee bakka kana geette bakka siinadha jijjiiramtee xiqqoo nama wal qixxaa'uu deemtetti ati isirratti dhufteetiin itti duuluun maaliif barbaachise oo inaaffaa taate atillee galii akkasiitti jiraadhu dhuga baay'ee na aarsite maal jechuudha walee an nama kanaa sinseene shi ani nama hagattii kanaatti sinseene ani asii galeetu wal baradheeni faamilii isii mucayyoon kun nama gaariidha sin jedha garuu amma nama badduu kee ta'uu argeanchi to namni silaa okkotee taayeetiin dhadhaawanii hin laalanii haasa'uun isaa haasa'uun afaan isaatirraa namni kun gaarii fi hamaa isaa addaan baafatanii jechaadha dhugaasin jedha miidiyaa irratti wal barannee miidiyaa irratti wal argine garuu nama akkanaa sinseenean yaani nama qumna gareenyaa wayisise nama akkanatti gaddeebi'ee nama yaani nama tokko hiriyaa ofii kuffisuuf sakaaluuf deemu sinseene akkamitti namni hiriyaa ofii kuffisuuf sakaala maal si goote mucattiin kuni maal sitti balleessite akka ilma namaa tokkotti fakkeenyaaf jechaadha akka ilma namaa tokkotti hiriyaa walii taatanii hiriyaa kee taate atis bira dhaabbatte isiinis yeroo rakkoo keetitti si bira dhaabbatte wal gargaartan wal utubdan har'ammoo jala garagaltee isitti duuluun maaliif barbaachise maal si goote mucattiin kuni akkuma ilma namaa kamittuu biyya arabaatii galtee biyya arabaa hin deebi'u ani nan dalagadha jettee dalagataa jirti jiruu fi jiraataa jirti abbaa warraa ofii wajjin maaliif bultii namaa keessa seentee baxabaxa maaliif bultii namaa diida ምን አይነቱ አባለጌ ነች በእናታችሁ nama aarsiti dhugaa akkamitti namni bultii namaa keessa seenee akkanatti diiga hiriyaa jedhee namatti dhiyaate sanuu bar kan nama gubu
hiriyaa kootii hiriyaa lubbuutii nin jaaladhaa naannoo tokko ollaadhaa maaliidhaa jetti kaleessa ar'ammoo as garagalte ani birritti ergee iccitii sii baasaa maalii godhaa iccitii kana jiru gadi zarraka baasikaa hay osoo ittuu ergite ittuun ergine osoo ittuu ergite dantaa kee itti ergite natti ergisiin jettee itti ergite bilbila immoo biti jedheen jettu bilbila ufumaa dhiira janajjanuuf itti bitiiti itti galchi jetteen naayoo dhiirri ati janajjante yoo sin barbaadiyyoota biraas irratti ilaallatee naat maal si godhuu qabdi dantaa kee bilbila itti kennite dantaa kee mallaqa itti kennite akkamitti afaan guuttattee mucattii tawfiituufuu lubbuu lama akka ati haasoftu kanatti si wajjin isin dhaabbattee haasa'u lakkeanii lubbuu namaa haasofni kun nan awwaaxa'u jettee si jalaa hafteerti maaliif jalaan hafne ganamallee galgalallee ol kaatee hinaanima inde yoo arabni si aarsite aara hinaanitti baata khair inshallah anchi tasgabbaa'ii malee amma sirraa jibbisiiseera dhugaa walee ogaa si jala deemnee jennu an dhugaa amma laal subscribe kee sirraa kaafachuu qofatu hafe akkamitti hiriyaa kee akkana rarraastee qabda inde gowwaa farqanni waan qabe gadin dhiisu jedhani ati maal takkatti taatu dubbatte geessitee irra deddeebitee guyyaa mara hinaan namni nama hetti naafu bara kanuma namni namatti naafu akkanuma rabbiin hiriyaa badduu isiniin kennin obboleewwan kiyya dhugaa isiniin jedha hiriyaa sobdee fakkaattee isin seentee achi booda gad isin galabbattu rabbi isinitti hin kennin fakkeenyaaf ta'a akka walee kana akkamitti kaleessa muciyyoo kana bira dhaabbattee akka namaatti waaw hiriyaa akkanaa qabdi kan faamilii isiitiin wal barsiistee faamiliin isii dhaqanii ilaalanii jennee haasoof ar'ammoo kunooti irra raggaxaa jirti arrabsaa jirti akkamii akkana arrabsita afaan guuttattee inde kanattu immoo nama biyya jiru akkamitti akkana yaani arabannaas nama dabbara dhugaa baay'ee nama dabbara maal jennaan oromoo yoo mammaaku utubaan hanga dhiiban qaba hanga dhiisan qaba jedhan gaafa duraa abbaa warraa isii jaalachuu kee ol baatee miidiyaa irratti dubbatte nuti qaldii nutti fakkaate erga abbaa warraa isii waan ati barbaaddu siin godhin waan ati barbaaddu irraan argatini gaddeebitee ammallee bifa haaraatiin jecha ajandaa jijjiirattee mallaqan itti ergee mallaqan irraa qaba ara walii maqaa namaan balleessini dhugaa ani baay'een sitti aare akkamitti ati maqaa mucattii kanaa balleessita maa miskiina mucattiin maal si goote inaan guyyaa takka waan badaa haasofteen beektu guyyaa takka waan badaa dubbatteen beektu garuu ati jala deemtee qosoqqostee hundarraa kaastee mucattii nagaa qabdu balleessaa jirta dhiisi dhugaa sin awwaaxa'u kun maa ati nama guddaadhaa miti akkuma ijoollee kun tan sin jedhan ati nama guddaadhaa miti ati ijoolleedha keefe'anii hiriyaa keetii hiriyaa namni akkamitti iccitii hiriyaatu bar hin baasu hiriyaa jechuun riqicha ce'umsaati jedhan hiriyaa jechuun gaachana ija mirgaa fi ija bitaati waan maatiin kee waan firri kee siin argine waan namatti himatuu hin dandeenye hiriyaa keetitti himatta isiin hiriyaa si godhattee gaachana si godhattee riqicha si godhattee sitti dhiyaattee sitti maxxantee ati immoo har'aa isitti hinaafuudhaa kan ka'e kana hunda haasa'uun kee dhugaa baay'ee nama saalfachiisa ati maa akkamitti hiriyaa keetitti hinaafta yoo isiin sirra ol darbiteetiin sirra caalte atilleen tattaafadhu isii bira ga'uuf yaadi malee uf jalatti gaddeebisuuf yaaduun kee dhugaa baay'ee nama aarsa baay'ee namatti dhagama walee kalaas amma booda irraa dhaabbadhu hinaan kophaa isii jirti akka fedhe raggaxaa akka fedhe godha jechuurraa dhaabbadhu maal jechuu keessatiin saalfattu kaleessa hiriyaadhaa bira dhaabbatte kaleessa hiriyaadhaa gargaarte har'ammoo diinatti taatee isii raggaxxa ara dhugaa yidabbiral walee dhugaa sin jedha baay'ee nama dabbara ani garuu sirraan jaalanne amala kanallee waan qabdu natti hin fakkaanne gaafan sitti dhiyaadhu yoo kana ta'uu baate immoo yoo dhiisuu baatte immoo yoo yaadatte taate gaaf tokko sagalee keessan naa qabde jira jechaadha an sagalee san gabbaa isaanillee walee dhugaa sin jedha an si jaaladhaa sin kabaja garuu sagalee kee kan na bira jiru iccitii natti himte ani nin baasa walee much dhugaa nin baasa kalaas mucoorraa dhaabbadhu akkanuma nama amma maal jetti hinaani guyyaa 3 moo guyyaa 2 fi abbaa warraa kiyya manatti hin gallee jetti kana caalaa maaltu afe kana caalaa maal godhu edda mucatti maraachuu edda sa'aatii kanatti namni sa'aatii ulfa garaa qabutti namni tokko yoo isa dubbate ni aara
sa'aatii kana immoo ati jala garagaltee hiriyaa kee aarsuun kee dhugaa baay'ee nama qaanessa baay'ee tokko nama salphachiisa tu naman taatu waleeshi